Jirraa jirtu yaa lammii tooba gageeysan guyyaa gammachuu arra wal garree gammaannee rabbii guddaaf galata galchuu alhamdulillahi jenne rabbii faarfachuu rabbii mootii arjaa kadhaachuu tanarra shakkaruu qabnaa yoo barbaanne guddoo argachuu kadhanneer kannaan shakkaruu dirqamaa godhee sallaachuu shakkaraa mooticha gaarii takbirtaan ibsaa gammachuu shakkaraa mooticha gaarii takbirtaan ibsaa gammachuu. Bismillaah jechuudhaan hin kaasaa maqaa isaatii waa hunda dursa maqumaa rabbii guddaatiin hin dhawa'eef irraa ibliisa akkuma siif galuuf jecha bismillaa manatti hin fakkeeysa aduuf roobaas ni ittisa tanaafuu namni jaladheeysa hojii maqaa rabbii qabduus akkasii rabbii guddattiisa tanaafiin bismillaan kaasaa bismillaatu waa hunda dursa tanaafiin bismillaan kaasaa bismillaa waa hunda dursa. Salaamullaahi alaikum hundi keeysanu yaa fonkiyya arra geenye baga geeysan gammadaa arra keenya guyyaan salaamtaan towalaa geeyso qabaaf kibba baa fedheya arra naagaya wal arkuufo rabbi faarsame faarsu wayya shukrallaa ka rabbi qiyya faaru teeme maaluma gaaya tanaafin si faarsa rabbi deddeebiise halkan guyyaa tanaafin si faarsa rabbi deddeebiise halkan guyyaa. Baga wal garree gammaannee ganda keenya baada salaami iyyaan wal arkuunuu gahaadha wanti hundinuu tamaami gammachuun teenya tanaarraa maddisiishee Abdulbaasiiti sheeka xiqqaa guddaaf imaama bareedaa akka urjii samiiti sheeka keenya qaaliif gaarii umrii dheertuu nuuf harkadhuuti si jaalaanna jaalaltite onni teenyarraa madditi si jaalanna jaalaltite onni teenyarraa madditi. Jirraa jirtu yaa lammii tooba gageeysan guyyaa gammachuu arra wal garree gammaannee rabbii guddaaf galata galchuu alhamdulillahi jenne rabbii faarfachuu rabbii mootii arjaa kadhaachuu tanarra shakkaruu qabnaa yoo barbaanne guddoo argachuu kadhanneer kannaan shakkaruu dirqamaa godhee sallaachuu shakkaraa mooticha gaarii takbirtaan ibsaa gammachuu shakkaraa mooticha gaarii takbirtaan ibsaa gammachuu. Sheekha keenyarraa dubbannaa sheekha rabbiin imaanaan faahe sheekh Abdul Baasiti sheeyni nu barsiise ka abbaa taahe bahara ilmi hayyuudiin barsiisu ilmiin isa bira wal gaahe fagoodii hollee jiraattu yoonii fi dhaamsi koosi gaahe kotta baradhaa muslimni as boodaa wallaalli nuuf gaahe sheeyni wallaala balleeysuuf isin eega kunoo qophaahe kottaatii sammuu qaraadhaa yoo dhaamsi konkoosi gaahe kottaatii sammuu qaraadhaa baradhaa yoo dhaamsi si gaahe. Qaroo hawaasaa sheekaa koo Sheekh Abdul Baasit hojiteeti Sheekha siin dukkana baane nuti eega rabbii guddaati siin nu barsiise amanti baradhaa jee hime nutti jazaan kee waan nurraan doomu sheekha kiyya firiin tunteeti gammachuun teenya tanaarraa tullaffaatuma sheekhaati sheekha umrii nuuf dheeraadhu waarii hojii kheyri irratti sheekha umrii nuuf dheeraadhu waarii hojii kheyri irratti. Hawaasa keenya qaaliif gaarii onneerraa isin jaalannaa tokkummaa tokkummaan humnaa tokkummaadhaan tabba ol baanaa. Jabaadhaa fuuldura deemaa, xiqqaa guddaa wal qabannaa. Jaalalaa isin nuuf qabdan jecha kaaminuu ibsinaa. Nutilleen isin jaalannaa, dinqeessaatti wal dorgomnaa. Fuuldurri milkii, jabaadha, akkanaan tabbaani baana. Fuuldurri milkii, jabaadha, akkanaan tabbani baana. Qophii teenyallee xumurree osoon dhaabne waa dubbanna. Wal arkuun keenyaahu ammaa tanaafuu gammaduu qabna. Gammachuun teenya tanarraa seenaadhaa barayyuu yaadanna. Ta'arraa tunnuuf jalqaba, fedhii Rabbiitiin ni deebiina. Hanga walit deebinuutti Rabbumaa waliif kadhanna. Salaamtaa keeysi qabbaana, yaa lammiitoo isin gaafanna. Salaamullaahi alaykum, lammiitoo isin jaalanna. Salaamullaahi alaykum, lammiitoo isin jaalanna. Jirraa jirtu yaa lammiitoo, baga geeysan guyyaa gammachuu. Arra wal garree gammaannee Rabbii guddaaf galata galchuu. Alhamdulillaahi jenne Rabbi faarfachuu. Rabbii mootii arjaa kadhaachuu. Tanarra shakkaruu qabnaa yoo barbaanne guddoo argachuu. Kadhanneer kannaan shakkaruu dirqamaa godhee sallaachuu. Shakkaraa mooticha gaarii, takbiirtaan ibsaa gammachuu. Shakkaraa mooticha gaarii, takbiirtaan ibsaa gammachuu. Shakkaraa mooticha gaarii, takbiirtaan ibsaa gammachuu. Shakkaraa mooticha gaarii, takbiirtaan ibsaa gammachuu.